Kullu muhdasaatiin bid'aa wa kullu bid'atin dalaalaa ijoollee hedduun jette. Kullu dalaalatin finnaar nuun jette ijoolleen. Eeha waan nabiin karaan godhin rabbiin rabbummaanuu gabbaramuu dhabuudha eega nuun jettan. Maaliif gabbaramuu dhabuun barbaachise jennaan rabbii achitti yoo waan nabiin karaan godhiniin rabbii kee gabbartee yoo ibaadaa goote sirra deeffamtuudha sirraa hin qeebalamtu tanaaf barbaachisee jedhe. Amma eegaa akkana taatee karaa kana deebinees hakaafaatti beeyna kunoo naa fi abbaan gadaa faan hakaafaan keenya makbaari. Waan karaa dubartiitiin barbaachisu nu gabbuusaadha. Imaamonni immoo sirriin jirani ijoollee isin gad facaaftanii nu amansiise malee dowlaan ukkaamsaa hanqa kee har'aa miti. Kaniin sheeyyaqiin faa wajjin paarlaamaa keessa taa'u ka isaan salaataa na biraa kaanan jallaabiyaa rimee jala fuutuuf kaayattanii namaan jaatu hin jiruudha. Akkasittiin kanin karaa sanittiin dur rabbi kiyyaaf galata galchaa. Waa'ee karaa faayinaansiiti maallaqa islaamni ni dalagata ni qabna. Dubartiin teenya wal ijaarree torbaanii jimmata jimmata qarshii kurna kurna sheeyni baasu baanu san yoo buufanne nuti dubartiin bichaa majlisa kana ni ijaarra. Kanaafuu muslimumuma keenya if nu beeksisuufuu jazaan sheeka keenyaa kunis jannata haa ta'u. Ilmaan keenya ka qaree cufa rabbi nu haa dhiisu. Khaliifaan mana kiyyaa na yaamee kootuu qaraynaan jee na geesse masgiida. Hoggaan dhaquu too inni uummanni jechaa jiru. Ani salaataa'u guutee salaatutti hin jiru jedha keenya. Akkasitti karaa sanirraa deemuu kiyyaaf har'a salaatee alhamdu qara'uu kiyyaaf alhamduma kana diriirsee qara'uu kiyyaaf galanni rabbiif haa ga'u. Waan feeten cufa nu gabbuusaadha. Nuti ni dalaynaa wanni dalaynuuf qabrii tolfachuuf dalaynaa. Arraan dura kaniin akkasi jiru kaniin jaahilaatu muka kunoo wantaan jaaran kana sharaan dhadhaaban guututti irra guddaa anaa jira. Ammalleedhaas isinumaa wajjin jirraa yaa ilmaan keenya isin haa jiraachisu. Karaa kanarraa warri nu deebise jannatan harkadhaa jechuun barbaadaa galatooma.